Anaa beelahu yaa lamiitiya, anaa beelahu yaa qomootiya, anaa beelahu. Anaa beelahu yaa haadha ulfaati, anaa beelahu yaa haadha ulfaati. Awurooppaa Ameerikaa keessa yaa kan ummata gargaartan hundi keessan, Rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan. Gumiin dagatamne taate gochi keessan, keessattuu jiraattonni biyya Arabaa keessa. Silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu baadhu, si beeka mootiin irra keessa, rakkoo duniyaa akhiraa keessa. Sina baafatu Rabbiin hayatire guutahee gargaarsa keetinii yaa hawaasa keenyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, guyyaa har'aa gaa godina Arsii aanaa Shaallaa magaalaa Jijjiirraa. Warra akkasitti hawwitan santu hadha isin bira dhufee uummanni keenya nu jalaa beelee jedhanii. Ammaaf wal arguu dhufne, erga isin argine immoo fuulli keessanuun beeksisa. Akkuma jirtanitti gargaaramuu haqa godhattu. هل تمطرون وترزقون إلا بضعفائكم جدن إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. Hundi ummanni asitti wal ga'e kana keessa ka abbeeraa qabu hin jiru, ka obboleettii qabu hin jiru, ka mucaa qabu hin jiru. Qaqadhoon kun akkana amma laaltanii beelaaf as taa'u kun warra mana isaa bassan qaraciisa. Kana ofitti himuun dirqamuma, wallaahi har'an beelee malee boru Rabbiin koo keessaa na baasaan isin keessa jiraachuu qabdi, maal jettan? Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa Ilaahi, tika keetiin har'a geenye yaa Rabba, alhamdulillaahi. Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaallatamtoota ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessa jirtan, kan biyya alaa jirtan, guyyaa har'aa godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa magaalaa Ajjeetti argamna. Hayyoota keenya gurguddoo akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Ustaaz Sufiyaan Usmaan, Sheekh Mustafaa Hussein Abdul Aziz, Dr. Qamar Hussein, Haaji Siraaj Gammaddii, Haaji Hasan Wattichaa fi hiriyoota isaanii hedduu wajjin guyyaa har'aa deeggarsa hawaasa keenya hongee beelaatiin miidhamaniif qabannee asitti argamne jirra. Deeggarsa guyyaa har'aa kan nuuf godhanii dhaabbata keenya, dhaabbata Egereef, kanneen Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin durfaman isaan gidduu keenyatti argamanii. Kanaafuu sagantaa keenya guyyaa har'aa akkana jennee jalqabneetiin jirra. Bulchaan godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa obbo Ibsaa Tibbeessoo as argama waan ta'eef, isaan dhufanii haasaa baniinsaa nuuf godhanii, keessummoota illee nuuf simatanii, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fi ustaazowwan keenya Qamar Hussein fa'aa walumaa galatti guyyaa har'aa midhaan nyaataa kiiloo giraama 25 abbaa warraa 1400f ta'u walitti qabanii guyyaa har'aa asitti argamanii jiranii. Kanaafuu deeggarsa guyyaa har'aa hawaasa keenyaaf fidanii dhufan waan ta'eef isinillee galateeffattanii, bulchaan ammoo isaan nuuf simata, kallattimaan gara bulchaa aanaa Shaallatti dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota abbootii amantaa, ustaazota keenya qaqqaalii bebeekamoo baay'ee jaalannuu fi baay'ee kabajnu, akka guyyaa har'aa ummata aanaa Shaallaa rakkoo hongeetiin beelaan dararaman dhufanii ijaan arguu bira darbaniiti waan qaban walitti qabuudhaan, ummanni keenya, lafeen keenya, dhiigni keenya osoo nuti jirru waan nyaatu dhabee hongeedhaan dararamee beelaan miidhamuun qabu jechuudhaan deemsa kiiloomeetira hedduu qaxxaamuranii dhufanii nu bira argamu. Dursa anaa dhufuu, baga nagaa dhuftan, baga nu biraan baatanii jennaanii. Itti aansuudhaan gidduu keenyatti guyyaa har'aa ustaazonni, sheekonni, abbootiin amantaa keenya qaqqaaliin baay'ee jaalan kan akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaafaa nu gidduutti argamu. Waltajjii kana an qajeelumaan gara Dr. Qamar Hussein dabarsee, Dr. Qamar Hussein garana dhufanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa duraan dursa kabajamaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, kabajamaa Dr. Saleh, kabajamaa Ustaaz Mustafaa, akkasumas ammoo kabajamaa Ustaaz Abdul Aziizitiif, akkasumas Ustaaz Sufiyaan kan jedhaman kan qara TV'n isin marti arguudhaaf hawwitan, akkasumaami hawwaa turtaniimi, dhugamoon kijibe jiran. Warra akkasitti hawwitan santu hadha isin bira dhufee ummanni keenya nu jalaa beelee jedhanii as dhufanii ajjee magaalaa Allahu Akbar kiiloomeetirii 300,000 maano kiiloomeetirii 300 na fakkaata 300 moo 280 akkas bahanii dhufanii weelkaam baga nagaan dhuftan jennaa baga nagaan as gahanii. Egaa anama guyyaa har'aa baay'een haasa'u nama qaqqaalii kanneen isin affeeraa duraan dursa eenyuun isin affeeruu? Mee maal jettani? Eshi raayyaa dhumarra malee ka'uu takkaa uummata kiyya beelee kana imimmaan fixadhaa jedha qalbiin isaa bo'aa jira. Allahu Akbar. Meeshaa qaalii qabnu waan ta'eef isa boodatti isin aansina. Allahu Akbar. Ammaaf Ustaaz Sufyaantu inshallah haasawa isinii godhanii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ قمر namni nu fide isa namni as nu geesse isa jechuudha. Asiin dura akkuma beekamu yeroo tokko dhaamsa akkanaa kana nu ergee waan sila qabnurraa waan xiqqoo isii isin erginee turre. Ergas ufumaa irra deddeebi'anii isin dubbisaa turanii amma immoo hin furamne furamuu qabaa. Raayyaattu sagalee ol kaasee isin haasa'an haganuma haasa'a. Hin furamne kanaafuu hawaasni keenya miidhamaa jira jennaan waanuma qabnu waan harka keenyarra jiru waan yeroodhaaf arganne qabannee iddoo kana dhufne jechuudha. Akkuma beekamu kaa ilmi namaa biyya lafaa kana gaafa dhufu waa hedduutu isa qunnama. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa gaafa biyya lafaa tana dhufu waa hedduutu isa qunnama. Beellis, dheebuunis, rakkoonis, lollis sunnatul kawn. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya lafaa tanarratti qormaata godhee lafa kaa'e. Beela'uun rakkoo hin qabu. Dheebochuullee rakkoo hin qabu. Itti sabbaranii, wal jajjabeessanii, wal gargaaranii rakkoo keessaa bahuttu waan guddaadha. Kanaaf wanni amma dhufe kun waan yerooti. Rabbiin namarraa kaasa. Namni ilmi namaa homaallee namaan godhu. Wanni namaa fidee nama quubsullee hin jiru. Hamilee nama quubsa, hamilee nama gabbisa, hamilee nama dhufa malee. Nyaanni amma as dhufe kunillee homa waanuma baatii tokkoo yookaan bultii 15 yookaan ji'a tokkoo isinii ta'u. Saniin alatti Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala akka inni nuu roobu, akka inni nuu biqilchu, akka inni nuu magarsu Rabbii keenya kadhanna. Nullee Rabbii isinii kadhanna, isinillee Rabbi kadhattu walii kadhanna jechaadha. Kan kanarraa nafe walitti deebina, waan qabnu walii finna. Ammaaf wal arguu dhufne erga isin argine immoo fuulli keessanuun beeksisa. Akkuma jirtanitti gargaaramuu haqa godhattu hawaasa keenya biyya keessaas kaalaas hunda isaatu itti iyyinee walitti qabnee waan jiru isiniin finna inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبي كيسا كأستاذ رايا إيجاجرتن أمبيكنا. Garuu yoo dura irra hin buufanne booda yeroo hin argannu. Kanaafi baga Rabbi walitti nu fidee baga Rabbi wal nu agarsiise. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ummata keenya rakkinni beelli dheebuun sunnaa kaawuniiti. Sunnaa Rabbiin dachee kana keessatti qabuudha. Ilmi namaa akka inni walirraa takaamula ta'u waliin guutamu Rabbiin gaafa barbaadu kana godhe. وجعلنا بعضكم فوق بعض ليتخذ بعضكم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون جد رب العالمين. رحمة ربي أوف براك أبوتو وان دنيا كان الرتي أبانك أبينيا ولتك أبو هندج على جد رحمة ربي را نمو غراهم مرتو رحمة ربي أنيو اتهاجما أبانك أبينيا اتهاجما namni waan nyaatu qabu itti haajoma, namni waan nyaatu hin qabne itti haajoma. Rahmata Rabbiirraa namni garaa muratu. Rabbiin rahmata isaatiin nu haa qaqqabatu jechuudha malee yoomuu taanaan gargaarsi ilma namaadha gahaa miti, haajaa sin cufu, beela sin baasu, dheebuu sin baasu. Yaa Rabbi rahmata keetiin gargaarsa kan keetiin, tola kan keetiin beelaaf dheebuu jalaa nu baasi, rakkoo duniyaa akhiraa jalaa nu baasi jedhee namuu gara Rabbiitti harka ol fudhachuu qaba jechuudha. Kun ammoo sadarkaa kanarraa Rabbiin nama godhee asiin nu gahee akka wal gargaarru akka wal bira dhaabbannu nu gochuun sunnaadhuma Rabbiin dachee keessatti ambiyoonni akka godhanuuf godhee fi ambiyoonni keenya keessattuu ergamaan keenya Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kan nu dhaaman ibghuunii fi du'afaa'i hal turzaquuna هل تمطرون وترزقون إلا بضعفائكم جدن إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. نما هاجاك أبو نما بيلك أبو نما ديبوك أبو براني كنيسن رزق أما جرتن كنيسن رزقي أرغتا جرتن كنيسن روب روب فما جرتنو جدني إرجمان بيان سنجتشور ماليف جنان إنك أباتان أكني ركتاتي هاجو مقدنيتي كرا قدن جتشور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسني تنيرس هدو قبابدو إسني اللي وان أستاذ سفيان جدي في وان دكتور محمد صالح جدي في وان دكتور قمر جدي إسي وليك أبني خالق نمن هندي ساتو كجيلو إنن الله كان هندي كجيلو إنن أكلم وكلامت رحمن نساء كان مرهون دقو كإنوت كنافو مال ونريما هندي كنا ربي تارك القبن. يا ربي هندن ديتا سكرني يا ربي قدنا كيتين توكچما كيتين يا ربي سكرني يا ربي بلا امتك نتي امتك نبك جرت بوي يا ربي نور راكاس يا ربي نور راكاس يا ربي هندن ديتا يا ربي نور راكاس يا ربي نما كدتو سونتين نما كنتو يا ربي نتاسس يا ربي نما بيلو سونتين ورقوفه كصدقة يا ربي ورسن نتاسس يا ربي ور اجيتي ور شاء الله اكدرت يا ربي ديبس كأك صدقتي كزكاة أك غاري باسي كنمني هندي بكسن أك الرافيدمو يا ربي ورسن رتاسس يا ربي ورسن رتاسس ربي قرتي بلا كان ربي نورها كاس بلا كان ربي نورها كاس ذنبيتي نلي توبا غير اساتتي ديبيني ور بلا كن سبب سنين الراكب ربي نواتاسس ربي قرتي روب رحمتان وهروب روب خير وهروب روب قرتي دچيتن هند اسي والغاي قوفني دچيتن الحمد لله رب العالمين دعاء قابسن كلني كجر يا رب نواتاسس نمني اسدفه اسيتي ارغتن كون بيه بير الرادف كون غرغر الرادف كدفه مالني هندي امنا اسيتي والغاي كان كيسا كابيرا قبنجيرو كوبوليتي قبنجيرو كموچا قبنجيرو كيوكا مو دلغا دونفا بك كنا قبنجيرو مرتو مالني ري ربي نو اومي كان اوبوليين كي كبيله كان بيرا دابد جدي فهمي كناف يا رب نور راكاسي يا رب نور راكاسي ورغرتي غمچون والارجي برولي غمچو ولتي ديبو ربي نو عتاسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه تناوي غرغبا بنا ور املاتي واهما يولال تنكونو لالا ققدو تنيني ققدون تنغار كان غما يوباتي ققدو أورومو غرة بافتي سانتو بيّتان بيّتين قد وياني الباوت أوغتي رف جنة أرمب والبرافتي ققدو كان ققدون كن كان أما لالتاني بيلاف أستا كن ورمنا إسابة سانكاركيس لفتتو لفتم نفتنيتني دريها جاسان جمدا لفتم نفتنيتني بيا حاج حميد أرسيكا حافظ إثيوبيا كيسا دوراني بيا سعودي قال بيا سر ربي أكانا قول بيا جي أكانا بقول إساني هرينيات بيا جي أكانا شانتا مسافر بتاتون كتابة بتاتون قرآن بتاتون أفتك أيارانتون تو بيتان بيتان ربي أكانا أياره كان إسنيف قباسة قول أوف لفاكا يا والروان كان لقما كان برمت بيلوا كان بسم الله الدنيا آخر الرب إساني ها برمت ككيسا اللي جولك إنك ألاتي اللي ربي ها برمت ربي ها برمت ربي ها برمت ربي ها برمت وانت بيكوك أبداً أسين قباس أكا جارساتي أما اللي إسيني دبلوج صوبة أما اللي دبين أني سنتما دركي أكا تبينوتي الري الرا جما يكاتتي اتسينا أما دركين قدا ما في منا تقولة إيرتي والله وأن كركني نجتني منا تندبنا جنا دارا أولت جنا دارا ولا فافور ودابا أمني كن قلبي تسن كنتو كيس هابوتو كيسا لك على اللي بيا اللي على اللي. Hoo anu amaanaa isin kennine beelawaa kana. Maaliif akkas ta'ama? Luquma jihaanni ittiin qixxaa'u jedhame. Wanti kun ittiin qixxaa'u kun ittiin qixxaa'u nama haga beelawaa luqumaa takkatti afaan kaa'ee isintu qara'e ani hin qara'an. Akkanuma na laalaata malee aliifa takkatti hin beeku. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hayyuu nama dura dubbate dubbii namni taansee dubbatu nama jalaa balleessa. Yoo nama duuba booda dubbate immoo dubbii namni dubbate kee nama jalaa balleessaa jedhama. Kanaa jennaan egaa ani haasaan qabu haasaas hin beeku. Na of kolchaa maaliif jennaan dura bu'anii dirreen kun kan eenyu akka taate nutti himan. Anaan wal madaaluu dide miizanicha irra dhaabbadhee jennaan na kaasuu dide miizanichi. Eenyu akka irra ture yeroo isaan natti himanu nan kaasu miizanichi ol nan fuudhu. Kanaaf na of kolchaa akka qalloon kun waa hojjettu immoo numan beeka. Akkasuma akkasii miti. Kana ofitti himuun dirqamuma wallaahi har'an beela'e malee boru rabbiin koo keessaa na baasaan isin keessa jiraachuu qabdi maal jettan? Ya Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi jedha tika keetiin har'a geenye tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillah ya Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Egaa jara keenya har'a dhabne malee boru hin qabaannaa ofitti himnaan har'a waa hongeen nutti bu'e malee bornuuf rooba ofitti himnaan keessaa ba'ama insha Allah. Kanuma namni beela'e nyaatattaa joma nyaata kana warri ispoonsaranuu ta'e muraasuma namuma muraasa tokko Abbaa Jifaar Travel Agency jedhanii gurbaanuma xiqqaa tokkotu gurbaa Khaalid jedhanii ijoollee Jimmaati warra ajjee beela'e nuun jettanii ani kunoo kanan kiisiidhaa qaba jedhee nyaata kunoo toora nama 800 akkana ta'u fuudhee nutti kenne kaan Mustafaan ofiif argee dhufe jedhee Qamarii fi akkasumas Abdalaziizi kanneentu maaligaa ajjeedhaa nyaata finne jechuu hin dandeenyu bar arguu dhufne ardii ishee san gammadaa irra jiraatanii irraa dhabaman irraa dhabne kana hin jirani moo hin jiran isaan amma nu keessa jirani bar mataa keenya keessa ruuhiidhaan as hin jirre malee mataa keenya keessa hin jiran maaliif jennaan namni namaaf jiraate gaafa namarraa du'es mataa namaa keessa jiraata. Ardiin kun waa hedduu baadhatti akkuma kanaa jecha akka abdii hin muranne boru keessaa baana. Wallahi keessaa baana jechuun isin keessaa jiraattu keessatti haadhotiin kanarratti jajjabaadhaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo asumatti dargi keessa ijoollee wayii hinaan haajasan gaaraa nama qabatanii dhufanii biiroo walitti seenanii dura itti gaafatamaa poolisa muka hidhan. Ispaatti kana gabbaasanii achi dhaqanii bulchaa aanaa kan dargi muka hidhan. Wallahi os seenanii mana hidha gayyaasan. Ofii beeku isinitti maal magaalaa santu magaalaa tan. Bara san keessa akkas of kennanii darasaa isaanii ajjeesanii mucaan sun darasaa naannoo hasaasaati. Maqaan isaa Aadam. Aadamiin wayyaanii ajjeefte jedhaniin. Batee ilma kee ajjeesanii jedhee gadi bahee akka argitan. Nama 22 fixee ufiitti yaabbatee amma laafuu hin ta'ettan janaan beenaa diina kanaan lollaa jennaani amma nu fixxii wayyaaneen jedheen warri keenya laanga nu amma laafuu hin ta'ettan ilaanaa jedhee farda kure daalachi. Farda korraa laanga nu biraan hamne itti yaate biyya kanatti aadaa isinuma beektanii farda yoo fardi qe'ee jiraate ka'ee nuti hin gaafatan yaabbachuu malee yoo qawwee mana jiraatee abbaa warraa qe'ee hin jirre qawween ka'e baluuti hoo dhaqii ni galiin jettee haati mana baafteetu itti kennite qawwee mana oolti yoo lolli jiraate. Biyya santu biyya akkana rabbi isin fide insha Allah rabbi ammallee waliin nu deebisa waan nyaataa bicha haasa'uu nu barbaachisu waan keessa keenya jirullee walii ergaa dabarsuu nu barbaachisa ilmaan sun teennaa mee akkana bobannaa qabadha rabbi bobannuu haa qabatu boban rabbi nu haa qabatu wal jaalannaami mee warreebbadha bakka jirtaniin warreebbadha mee. An dhaamsa takkatti qofan qaba Ustaaz Raayyaan duraan mammaaka tokko jaallata. Namni akkam taana jedhe akka ta'uun dhabuu jedha yeroo baay'ee Ustaaz Raayyaan gaafa akkam taana jedhe akka ta'uun dhabuu. Waan takka isaanitti kan inni himu ummanni ganda kanaa akkuma isin beektan ummata ganda 39ti. Ganda 39 keessa gandi 29 beela hamaa keessa jira. Isa kanaaf hundi keessa ragaadhaami. Kanaafuu Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin akka akkam taana gaafa jette akka taatu hin dhabdu waan taatu yeroo taanuufillee amaanaa sin jenne jennaan akkam jettan akkanumaami. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.